الحمد لله، الحمد لله الذي جعل مواسم الخيرات لعباده وضاعف فيها الأجور وفتح فيها أبواب رحمته. أحمده سبحانه وأشكره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى. Obboleeyyan Islaamaa, lubbuu tiyyaa fi isiniifis waliin dhaamu sodaa Rabbiiti. فإنها خير زاد ليوم المعاد. Sodaan Rabbii tuni irra caalaa sinqiidhaati guyyaa boruutiif jedhu. Guyyaa namni hundi itti deebi'u taa'u saniif irra caalaan sinqiidhaa sodaa Rabbiiti. إن خير الزاد التقوى. Irra caalaan sinqiidhaa sodaa Rabbiiti. أيها المسلمون، إذا كانت أيام رمضان كلها مباركة، فإن العشر الأواخر هي تاج هذا الشهر. Obboleeyyan Islaamaa, baatiin Ramadaanaa hundinuu, 30ni Ramadaanaa kuni hundisiituu halkan barakaadhaati, guyyaawwan barakaa qabdu hogguu jennu, keessaa kurnan booda هي تاج هذا الشهر، kalootaa baatii tanaati jechuudha. Taaja baatii tanaa kan mataa gubbaa kaayatan ka gararreedha. Galluu baatii tanaati jecha kurnan booda kan fuuldura jiru kun. وخلاصته، ammallee cuunfaa baatii tanaa. Akka addaanuu aananirraa qulqulleessanii cuunfanii baasanitti baatii tanarraa kurni boodaa kun fo'amee jira jechuudha. وهي ميدان السباق الحقيقي. Dirreen dorgomsuudhaa kan dhugaadhaa kan keessatti wal dorgoman kurnan boodaa kana jechuudha. وهي أيام الحسم. Kurni boodaa kun ammaas guyyaawwan cibaadaa Rabbii irratti dawaaman, zikrii irratti dawaaman, kan ammallee qaraatii Quraanaatii fi khayraata adda addaa irratti guyyaa dawaaman. وفيها تتنزل الرحمات وتفيض العطايا. Kurna boodaa kana keessatti rahmanni Rabbiitis namarratti bu'a, kennaan Rabbii adda addaatis namarratti dhangalaafamti jechuudha. كان النبي صلى الله عليه وسلم، nabiin keenya ta'e, kurni boodaa hogguu seene Ramadaan irraa تغير حاله، haalli isaa ka jijjiiramu ta'e. Akka dur caalaa duratti ibaadaa keessatti jajjabaatuudhaan wajjin dur caalaa jijjiirama fida jechuun kurna boodaa kana keessatti. كما في الصحيحين، كان إذا دخل العشر شد مئزره وأحيا ليله وأيقظ أهله. Akka hadiisa keessatti nu ibsamee jiru, nabiin keenya kurni boodaa hogguu seene marxoo isaa ni jabeeffata, halkan isaatiis ibaadaadhaan jiraachisa, warra isaallee ibaadaadhaaf dammaysaa. Kurna boodaa kana keessatti ammaas nabiin صلى الله عليه وسلم يعتكف في المسجد النبوي، masjida isaa ka caalmaa qabu san keessatti i'tikaafa ta'a. Halkan Laylatul Qadrii, halkan kabajaa qabu san, ka khayrii hedduu qabu san barbaaduuf jecha i'tikaafa ta'a. وانقطاعا لله، Rabbiif cituuf jecha waan biraarraa, waan duniyaatti rarraa ta adda addaarraa qalbiin isaa akka muramtuuf jecha masjida galee masjida keessa i'tikaafa ta'a jechuudha kurna boodaa. وتركيزا على العبادة، waan biraa dhiisee maas ibaadaa irratti xiyyeeffatuuf jecha kurna boodaa i'tikaafa ta'a. Obboleeyyan Islaamaa, marxoodhaa jabeeffate jechuun nabiyyi keenya akkaan jajjabaata jechuudha. Ibaadaa keessatti akkaan jajjabaata. Duniyaan shaakaluu lakkiseeti ibaadaa keessatti akkaan jajjabaata jechuudha. Maaliif? Waan yeroon tun kurni boodaa kun yeroo oomishaa waan taate. Yeroo keessa khayrii oomishatan waan taateef jecha akkasitti qalbii isaa ibaadaa irratti deebisa. Darajaan biraa kan ammaas kurni boodaa kun qabu halkan Laylatul Qadrii keessa jira. Halkan Laylatul Qadrii kan jedhan kun a'zamu laylatin fil umr. Umrii namaa keessatti, umruma duniyaa keessattuu irra guddaan halkanii halkan Laylatul Qadrii sana jechuudha. في هذه الليالي halkan Laylatul Qadrii kuni خير من ألف شهر. Baatii 1000 irra caala. Halkan tokkichaa saniitu baatii 1000 irra caala jechuudha. تعادل أكثر من 83 سنة من العبادة. Ibaadaa bara 83 godhan sanitti ibaadaa halkan tokkichaa sanii qixxoote. Umriin ummata Muhammad kaboodaatu ta bakka san geessu takka takka jechuudha. Halkan tokkichaa san keessatti ibaadaa umrii tee dalaydu san harkatte, halkan tokko ka Ramadaana keessatti ati harkattu Ramadaana tokkorraa. Maala yaa'uu Ramadaana 5, Ramadaanni 10, 20, 30 sirra deddeebi'ee. قال الله تعالى: ليلة القدر خير من ألف شهر. Halkan qadrii qabaatun ibaadaan isa keessa godhan ibaadaa baatii 1000 irra caalti. Halkan Laylatul Qadri san keessatti maal تقدر الأقدار, shalaggiin hundinuu ni shalagamti. Achi keessatti calalliin hundi godhamti jechuudha. Kagama du'aa akhiraa calalamuu fi kagama fayyaa calalamu jechuudha. Bara kana keessatti nama meeqaatu du'aa, meeqaatu dhalataa, meeqaatu duroomaa, meeqaan miskiinawaa, meeqaatu fayyaa harkataa, meeqaatu dhukkubsataa, waa hundi bara kana keessa silaa dalagamtu halkan san keessatti calalamti jechuudha. Halkan san keessatti ammas malaayikaatu bu'a. يعم السلام حتى مطلع الفجر. Halkan san keessatti nagayne lafa rabbiitiin hundaa'u nagayne wal ga'a hamma fajriin ba'utti. تغفر الذنوب لمن قامها إيمانا واحتسابا. Halkan san keessatti maal diliin nama dhaabbateef, nama Rabbitti amanee Rabbi isaa irratti gimmidatee dhaabbateef diliin hundinuu ni araaramamaaf. قال صلى الله عليه وسلم: من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. أي فضل أعظم من مغفرة كاملة بليلة واحدة؟ Sadarkaan kanarra guddoodhaan jirti. Darajaan halkan tokko keessatti dilii waan dalayde hundaa'u si maaruudha, sadarkaan sanii ol kuttee jirtu jechuudha. مضاعفة الأجور والعتق من النار. Halkan Laylatul Qadri kana keessatti maas dachaan gaarii ati dalaydee, gaariin ati dalayde hundinuu galanni isaa, sababni isaa dachaadha sii ta'a. Ibiddarraayis walabummaadha harkatte jechuudha. عباد الله, gabroota Rabbi, في كل ليلة من ليالي رمضان عتقاء من النار. Halkan halkanuu Ramadaana taatee hunda keessatti warra Rabbiin ibiddarraa walaba godhutu jira. Kan Rabbiin ibiddarraa eewalee ibiddarraa bilisoomsee xalaayaa ragaadhaa, xalaayaa nasaadhaa kennuufii jira jechuudha. فكيف بآخره؟ Hogguu halkan hundi akkas ta'e, gara halkan boodaafaa, gara boodaafaa maal gaafate? Halkanuma halkanawwan Ramadaana irraa ta'e hunda keessatti لله عتقاء من النار. Rabbi warra ibiddarraa Rabbiin bilisoomsuu jira. Maayyiifaa maal gaafatta gaa? إنها ليالي الرجاء العظيم. Halkan Laylatul Qadri sun halkan kajeellaa guddoo kan rahmata Rabbii akkaan kajeelanii jechuudha. تخيل أنك قد تكتب الليلة في ديوان المعتوقين من النار. Mee footeeffadhuu laali, ibbira fidi laali qalbii tee bira. Hogguu halkan san keessatti ati galmee warra ibiddarraa wala boome keessatti hogguu barreeffamte maaltu sitti dhaga'ama? تخيل أن صحيفتك. Qad tughlaqu wa qad muhiyat minha sayyi'aat. Halkan san keessatti hoggummaas galmeen hojii teetii sirraa qollofamte. Galmee hojii teetii hogguu cufan, dilii waan ta'e hundaa'uu sirraa haqanii galmee nagaa hogguu sii cufan maaltu sitti dhaga'ama jechuudha. Wafiihaa qiyaamu layli mudaacafu al-ajr. Halkan Laylatul Qadrii kana keessatti maas dhaabbanni halkanii kan dhaabbatan galanni isaa dachaadha namaa taha. As-sadaqatu a'zamu baraka. Sadaqaan halkan san keessatti sadaqatte ammaas irra guddaa barakaati qabdi jechuudha. Addu'aa'u aqrabu lil ijaaba. Kadhaan achi keessa kadhattees qeebaltiidhaaf akkaan ni dhihoodha. At-tawbatu asra'u qabuula. Tawbaan halkan san keessatti tawbattummaas qeebalamuudhaaf akkaan ni jarjarti. Halkan Laylatul Qadri kana keessatti, yeroo kurnan boodaa kana keessatti ammaas wanni nu karaa godhamee jiru sunnaa i'tikaafaati. Sunnaa i'tikaafaa ta masgiida keessa taa'uudha. Madrasatul Ikhlaas. Sunnaan i'tikaafaa tuni man barnoota ikhlaasaati. Man barnoota ibaadaa ta'e Rabbiin qulqulleessuudhaati. Kaana Rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam ya'takifu fil masjid an-nabawiyyi fil ashr al-awaakhir kulla 'aam hatta tawaffahu Allah. Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam masjida isaa san keessatti kurna boodaa keessatti i'tikaafa ta'a jedhe. Amata hundaa'u, bara hundaa'u, hamma Rabbiin olaane ruuhi isaan fuudhinitti, hamma Rabbiin isan ajjeesinitti i'tikaafa ta'a. Al-i'tikaafu yaa ibaadallah laysa mujarrada baqaa'in fil masjid. I'tikaafa jechuun, gabroottan Rabbii, mataa masjiida keessatti hafuu qofaa miti. Akkanumatti masjiida keessatti haftee masjiida keessa halkanii taa'uun i'tikaafa hin jedhamtu. Bal huwa khalwatun ma'a Allah. Rabbii wajjiin kophuma ibaadaadhaaf qulqullooytee Rabbiif jecha kophuma hootu i'tikaafa jedhama. Muraaja'atun linnafsi. Lubbuu teetitiis muraaja'aa godhu. Lubbuu teetitti deebitee saati maaliif jirta? Maal keessa jirta? Gaariin ati dalagatu jirtu maali jettee lubbuu tee muraaja'aa godhutu i'tikaafa. Tasfiyatun lilqalb. Qalbii tee qulqulleessuudha ammaas. Tarbiyatun ala ikhlaas. Ikhlaasa irratti lubbuu tee leenjisuu saniitu i'tikaafa jedhama. Inqixaa'un an dajiiji dunyaa liyattasila alqalbu bissamaa. Gooha duniyaa tanarraa qalbii tee murtee akka qalbiin tantee samiitti, warra samiitti hariiroo godhattuuf Rabbitti cituudhaatu i'tikaafa jedhama. لماذا كان النبي صلى الله عليه وسلم يجتهد فيها أكثر من غيرها؟ نبي كenya maaliif kurna boodaa kana keessa akkaan jajjabaata? Yeroo taan irra kurna boodaa kana keessa maaliif jajjabaata? لأن العبرة بالخواتيم. Wanni nabiin keenya kurna boodaa kana keessa jajjabaatu, wanni laalamaa booddeen laalama jechuudha. Booddeetu laalama, booddee Rabbiin na haa tolchuufi booddeedhaan xumura isaa takkaa goolabbii isaa gaariidhaan xumura jechuudha. ولأن من أحسن في الختام فاز بالجائزة الكبرى. Namtichi maas xumura tolche, goolabbii boodaa hojii isaa tabaayyeedhaa namni tolche akka gaarii bareedu, فاز ni milkaawa, بالجائزة الكبرى, badhaasa guddaa san milkaawa. Badhaasa guddaa san booddee tolchinaan, goolabbiin si tollaan, badhaasa guddaa san harkattee jechuudha. نحن في سباق. Obboleeyyan Islaamaa, nuti dorgomsuu keessa jirra. والعشر الأواخر هي الأمتار الأخيرة. Dorgomsuu fiiginsaa ta ce'insaa ta namni tokkoffaa bahe itti badhaasa guddaa argatu san keessa jirra. Kurni boodaa kan Ramadaanaa kuni هي الأمتار الأخيرة, mitira boodaa jechuudha. Mitira boodaa kan itti morkattoota keetirraa murtee itti badhaasa argattu. فهل يعقل أن يبطئ العاقل عند خط النهاية؟ Sani beekamaa jechuudha. Namtichi aqlii qabu tokko, hasammuu qabu tokko, Bakka qabxii baay'eedhaa hogguu gahe, bakka sanitti laafuun ni barbaadamaafi. Eega tokkoffaa bahuu gahe, morkattoota isaatiin morkee akka gaarii isaan dura kutuu gahe, qabxii baay'eerra eega gahe booda, bakka sanitti laafuun, dadhabuun ni barbaadamaa jechuudha. Saniifuu kurni boodaa kuni qabxii baay'ee sanii mitira boodaa sanii. سادسا، ماذا نفعله في العشر الأواخر؟ Obboleen Islaamaa, kurna boodaa kana keessatti wantoota akkamiitu dalaguun nurraa barbaadamu? Kan nurraa barbaadamu kan duraa الإكثار من قيام الليل, dhaabbata halkanii heddummeeffatuudha. Hamma dur caalaa dhaabbata halkanii heddummeeffatu, dhaabbata halkanii irratti dawaamuudha. ولو بركعات بخشوع, silaa raka'aata waa xiqqoo tokko kan khushuu'a qabulleen taate, qiyaamul leeylii kana irratti dawaamu, dhaabbata halkanii irratti dawaamu kanaatu nurraa barbaadama. Inni biraan baas kan nurraa barbaadamu kurna boodaa keessatti الإكثار من الدعاء, du'aa'ii heddummeessu, kadhaa Rabbii heddummeessu. وأفضل ما يقال اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. Irra gaariin wanni ja'amu kadhaa Rabbii keessatti kurnan boodaa اللهم إنك عفو, yaa Rabbi, ati irra namaa dabraadha, dilii irra namaa kuttaa, تحب العفو, irra namaa dabruus ni jaalatta, فاعف عني, dilii tiyya hunda, badii balleessaa tiyya hunda, yaa Rabbi, irra naa dabri jettee du'aa'ii tanaan kadhatuudha. كثرة الاستغفار, araarama Rabbi irra barbaaduudhaas heddummeessu, sadaqatuudhaas heddummeessu. Waa xiqqoollee haa taatu, bishaan irratti nama fursiisuullee haa taatu, timira irratti nama fursiisuullee haa taatu, sadaqaas baatii tana keessatti sadaqatuudha wanni kaan nurraa barbaadama. Inni biraan maaf صلة الأرحام, rahima kee kan murtee jiru maxxanfatuudha. إصلاح القلوب من الحقد والحسد, qalbiin maas tolchuudha. Qalbii kee nama jibbuu fi qudhaa namaa dadhabuu fi kana hundarraa'u qalbii tiisuudha. رسالة إلى المقصرين, tun ergaalee, ergaa gama warra ibaadaa keessatti talisoome, ka ibaadaa Rabbi keessatti gabaabbatee jiru, ergaa gama sanii deemtu. يا من أضعت أول الشهر, yaa nama jalqaba baatii tanaa hadiyyeessitee jirtu, ka akka malatti jalqabni baatii tanaa sirra dabre, لا تيأس, rahmata Rabbi irraa garan kutatin. يا من فترت همتك، هذه فرصتك, yaa namtichaa yaanni kee dadhabee jiru, ka yaanni kee hifatee jiru, jalqaba baatii tana keessa ka hifatee jiru, هذه فرصتك, tuni fursaateeti. Yeroo ni qabda jechuudha. Yeroo sitti hin dabarre maa dura fursaa ni qabda, yeroo boqonnaa ni qabda, yeroo san dhaqqabadhu. يا من أثقلتك الذنوب, yaa nama diliin isa ulfeessitee jirtu, باب التوبة مفتوح, ganaa ammaa dura hulaan tawbaadhaa bana, hulaan tawbaadhaa hin cufamne, dhaqqabadhu jechuudha. ربما ليلة واحدة تغير مصيرك كله, halkan tokkootu karaa ati gartee amnarra deemu turte kabadii san jijjiiruu danda'e. Halkan tokko kan ati gama Rabbii deebitee tawbaa gama Rabbiitti kenniteetu, amna ati irra deemaa dhufte san takka kaayyoo ta'e boodaa ta boodaa si jijjiira. عباد الله, gabroota Rabbii, هذه الليالي معدودات, halkanowwan Ramadaanaa kan keessa jirru kun lakkaawamaadha jechuudha. Hamma halkanuma 30. وسترحل سريعا, halkan Ramadaanaa kunis fe'atuuf ta'a, deemuufi ta'a. كما رحل أول الشهر, akka jalqabni baatiitu deemee jirutti booddeen isaatiis fe'atu taa'e. Dheengadduma seeninsa isaatiif yoo dhufina isaatiif istiqbaala simannaa goonee turre, ammaan tana duruu walakkaa ta'e jechuudha. Akkuma jalqabni isaa kun deemetti booddeen isaa kunis deemuu ta'a. فالسعيد من اغتنمها, milkaawaadha jechaan nama halkan kana boojate. Halkanawwan lakkaawamaa kana booji'atee ka keessa bu'aa dalagate. Washaqiyyu man huruma khayraha, ammoo hongawaadha jechuun nama khayrii halkanawwan kana hongawe. Rabbiin olaane hongoo isaarraa nu haa eewalu. اللهم بلغنا ليلة القدر واجعلنا فيها من المقبولين، واكتبنا من عتقائك من النار، واجعل خير أعمالنا خواتمها وخير أيامنا يوم لقائك. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، قبل التربي، اتقوا الله حق التقوى. Rabbii keessan sodaadhaa, dhugaa sodaataa Rabbi sodaadhaa. واعلموا أن أعمارنا مراحل. Beekaa, umriin teenya sadarkaaleedha qabdi, sadarkaa qabdi, marhala qabdi. Marhalaa irra deemnu saniif umrii teenyaaf jira jechuudha. وأن مواسم الطاعة محطات. Oomishni xaa'aadhaa kan keessa jirru kun محطات, maaddayaaleedha. Maaddaya irraa gaaza guuttannu, kan gaaza irraa waraabbannu. وأن العشر الأواخر من رمضان، kurni booda Ramadaan irraa، هي أعظم محطة في هذا الشهر المبارك. Baatii tana keessatti irra guddaan buufata gaazaa takkaa'u maaddayaadha. Irra guddaan maaddayaadha kurnan boodaa kana. Kanarraa namtichi maaddayaan guutate makiinaan kanatti dhaabbatiin jechu bakka hin gahu, bakka silaa barbaadu hin gahu, karumatti gaazaan fixatti makiinaan dura. أيها المؤمنون، أمة مؤمنة، إن من رحمة الله بنا أن جعل خواتم الأعمال مضاعفة الأجر. Rabbiin olaane rahmata nu godhuu isaarraa, Rabbiin nu toluu isaarraa nu godhuun booddee dalagaa keenyaa sawaabni akka keessatti dachaa nu ta'u godhuun Rabbiin nu toluurraa, rahmata nu godhuurraa. لأن العبرة بالخواتيم. Wanni ilaalamarraa booddeedha. كم من إنسان بدأ بقوة ثم فتر. Nama hedduu jira ka jalqaba Ramadaa kanaa humnaan mirqaanaan ibaadaa isaa jammare meeqaa jira. ثم فتر, eegana hifatee ka duruu hafe. وكم من آخر, namni biraatiis meeqaatu jira, تأخر, ka boodaane jechuudha, ka xaa'aarraa boodaane, ibaadaarraa boodaane. ثم أدرك الركب في اللحظات الأخيرة. Eeguma jammaata boodaane booda, eeguma tasaafarii fuuldura deemu jirturraa eeguma boodaane booda, gara boodaatti immoo sokandii boodaa keessatti isaan dhaqqabe jechuudha. Sunis hedduutu jira. العشر الأواخر هي الفرصة الذهبية للتعويض ما فات. Kurni boodaa kuni fursaan ziqeeyaa, boqonnaan ziqeeyaa, waan dabre bakka buusuudhaan tan akkaan itti boojihatuun barbaachisu kurna boodaa kana. وتصحيح التقصير, tan isa duraan qabdu sirreessuudhaan kurna boodaa kana yeroon. ورفع الدرجات, darajaan ammallee si ol fuudhamuudhaan. ليست العبرة بكثرة الركعات فقط. Obboleen Islaamaa, wanni ilaalamaa raka'aata sunnaadhaa heddummeessuu qofaa miti. Wanni ilaalamaa raka'aata salaata heddummeessuu qofaa miti. ولكن بخشوع القلب وحضور الروح. Wanni ilaalamaa salaata hamma salaatu san khushuu'a qalbiitiin salaatu, ruuhii gartee facaateen jiru, ta bakka takka jiru, ta dhufteen. Salaatu saniitu laalama malee heddumminni raka'ataa hin laalamu. فرب ركعتين بدمعة صادقة خير من مئات الركعات بقلب غافل. Raka'aanni lama hedduudha imimmaan dhugaatiin kan geggeesse. Raka'aanni lama ka khushu'a keessatti qabdu, kan imimmaan dhugaatiin salaattu sun hedduudha, khayrun caalaa ka ta'e min mi'aati raka'aat, raka'aata dhibbaatamarra, biqalbin ghaafil, raka'aata 100 ka qalbii dagattuu taateen salaatturra raka'aata lama ka qalbii boochuu taateen qalbii khushu'a qabduun geggeessituutu irra caala. Cibaadallah, gabroota Rabbii, fi haadhihi layaali tultamasu laylatul qadr, halkanawwan nu fuulduraa ka laylatul qadrii kana keessatti, halkanawwan nu fuulduraa kurna boodaa kana keessatti laylatul qadriin ni eegama, ni barbaadama. وقد أرشدنا النبي صلى الله عليه وسلم، ربي نقجل جرا، إلى دعاء عظيم كما دعاء الدود: اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. جل نقجل جرا. فأكثروا من هذا الدعاء، دعاء كان هدوم يفدى خيساهم نمودا خنا خيسا. وألحوا على الله، رب الرتي جبيسا خنا خيسا، رب الرتي جبيسا للديبسا، فإن الكريم يحب الإلحاح. أرجان أما إسا خنتني أما إسا رتي للديبسون فدا. ليس المطلوب أن نعبد الله في رمضان فقط، ونن الرابر بعد بامباس رمضان قفا خيست إسا قبروا رابطين، بل أن يكون رمضان نقطة انطلاق لحياة مستقيمة. ونته قبا مالي باتي رمضاناتني qabxee bobbahinsa keenya, qabxee ka'umsa keenya, jiruu istiqaamaa qabdu, jiruu ziqii qabdu iddoo irraa kaanutu Ramadaana ta'uu qaba malee baatuma Ramadaana qofa keessa Rabbi gabbaruu hin qabnu. من كان يعمر المسجد في رمضان فليستمر بعده. Namtichi ka gaariitti baatii Ramadaana kana keessa masjida deddeebi'ee, masjida keessa taa'ee masjida akkaan jiraachise, irraa booda isaatti fufu. Hariiroo masjida wajjin qabu hin murin jechuun Ramadaanni bahe jedhee hariiroo isaan murin. ومن كان يقرأ القرآن فليجعل له وردا دائما. Namtichi Ramadaana keessa Qur'aana ka qara'u ta'es, eega Ramadaanni bahes wirdii waliin dhaabbattu ta addaan hin cinne, guyyatti juuza ta'us, sumuna afur ta'us, juuza lama ta'us, sadi ta'us, wirdii isaa waliin dhaabee wirdii isaa itti fufuu jechuudha. ومن كان يقوم الليل، namtichi halkan ka dhaabbatu ta'e Ramadaana keessa، فليحافظ عليه ولو ركعتين. Ramadaana boodaas rakaa lamallee maarran buufanne haa irratti tiifatu jechuudha. Dhaabbata halkanii san irratti haa tiifatu. نحن أمة محمد صلى الله عليه وسلم، أمة القرآن. Nuti ummanni Muhammad kun ummata Qur'aanaa. Ummata Qur'aanaa ha Qur'aanaan addan baane, أمة القيام, ummata halkan dhaabbatu, أمة الوسطية, ummata wasataati ka caadilaa haaqa dalagu, والثبات, ummata ammaas gaarii dalagu irratti turu, ka gaarii dalagu irratti turu malee ka addaan dhaabu miti. Saniif jecha obboleeyyan Islaamaa, ibaadaan teenya toltuun teenya kan Ramadaana keessa dalaynu Ramadaana boodaas addaan dhaabbatuu qabu. Keessaa'uu kurna boodaa kan fuulduraa kana keessatti, kan nu hafe kana keessatti hamma dur caalaa akkaan gaarii hundarraa heddummeeffachuu qabnaa. هذا وصلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة والسلام عليه، بقوله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن صحابة رسول الله أجمعين وعن التابعين وتابع التابعين وتابعين بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بمنك وكرمك ورحمتك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين. وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم آمنا في دورنا وأصلح ولاة أمورنا، واجعل اللهم ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم أحينا مسلمين وتوفنا مسلمين غير خزايا ولا مفتونين. اللهم احفظنا بالإسلام قائمين، واحفظنا بالإسلام قاعدين، واحفظنا بالإسلام راقدين، ولا تشمت بنا الأعداء ولا حاسدين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اجعل صيامنا صيام الصائمين، واجعل قيامنا قيام القائمين، وارفع درجاتنا إلى أعلى عليين. اللهم اغفر لنا وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم نور على أهل قبور المسلمين قبورهم. اللهم اغفر للأحياء ويسر لهم أمورهم. اللهم تب على التائبين، واغفر ذنوب المذنبين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم انصر المسلمين في كل مكان. اللهم انصر المسلمين في كل مكان. اللهم اهلك الكفرة والمبتدعة والمشركين. اللهم اهلك الكفرة والمبتدعة والمشركين. اللهم شتت شملهم. اللهم مزق جمعهم. اللهم يتم أطفالهم. اللهم اجعلهم هم وأموالهم غنيمة للمسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأقم الصلاة، إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر، ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.